Latin gamoji oso dubatte kurtumin galana afan bafatte rabe lamigo awan chadabe sora bine sihagayu ya uma abba uma mahunda daqqaba gafa rakko birmata guyya gadda dibdu dibe himatululle sitti himanna dachirra haqa dhabne daddachaketti yanna situ haqa murteessa daddacha haqatesse kanaf imman kotin talaya si barresse mallaka yon qabamne yokan bekamti fango namummaan gatii dhabee jiraachuun ta'ee rakkoo yakkamaan galaa cubbuu qananiin booka dhugaa inni si safeeffatu joonjee dhaabbin mugaa kunoo bara faallaa dubbatu afaan isaa wallaalle meeqa osoon boqatin eelaan du'ee awwaalle dhugaa maddisaa gu'ee haqni dhalama seenee cubbuun nurratti goobee hoongeen gola nu seenee akka madaa yeelchee kulkula madaa quba boqqonnaa nu dhoowwatee yaanni garaa nu guba waabachuun waanyaachuufi ifaayinee nyaata dhabne himachuun argachuufi himannus haqa dhabne arfaasaa abdiin qonnee harkisaa waliin kufaa birraan quufaaf abdanne hongee qabatee dhufa rakkinne lufe caalaa kan dhufe nu dhamaasee madaa cinaachaa ta'ee bakka kufne nu kaasee biyyaaf biyyee keenya irratti hamma geenyu hanqanne jireenyi nutti hadhaa'ee biyyaa bayuuf filanne garuu furmaatan taane imala harkaa miilaan gammoojjii qaxxaamurree coxxorra fanxoo malee ammas rakkinnan furre marrumaan nu muramee agamnee akkan duune rakkoo jalaa baqachuuf malkaa rakkinnaa buune ammaa bari'a jedhaa abdannus guyyaa baruu bariitee yoo arginu wanni haarofnu hin jiru hadhis kaleessan geettu guyyamaan gadi deemti kompaasiin harkaa qabnus xurree du'aa akeekti kanaaf dukkana teennee ifa boruu abdannee du'aa wal falmu kaane waarroo du'aa uffanne kan lubbuun jiru dhiisii du'eeyyuu sattaranii ekeraa lammii qabduu laastikaan hin maranii nu garuu osoon duune ekeraa sana hin qanne takkaammoo hin jiraanne yookaan duuneen boqanne awwaala keessa teennee foolii du'aa fuunfataa ulaagaa reeffaa guutuuf waarroo du'aa uffataa hadhaa du'aa dhandhamaa hin duune garuu hin jirra yoo duunes nagayatti jiraannu wal agarra jedhanii yoo iyyatan gadadoo ilmaan sabaa lammiin iyya dhaga'ee akkam birmachuu dhaba miidhama kee miidhamee qeerroon cabakee cabaa gaafa gadadoo miite akkam gaaddisa dhaba maarree maaliif cadhista osoo laaltee argitu yoo abbaan iyya malee ollaan namaan birmatu loon abbaan gaafa cabse ormi ija balleessa inni jedhee mammaake si imiti kaleessa ilaame yaa firako lammiin jiraatu malee kabajaa walii tiksee alagaan hin kabaju qomoo qomoo salphise kanaafuun cadhisinaa dammaqaa gadi bayaa iyya dabarsaa addunyaa waliin gayaa rakkoo harmee isaa furuuf hidhatee manaa ba'ee rarra'ee hafuun qabu irbaata du'aa ta'e harka irra marsitee hin galaaf manaa baafte guddiftee dhabuun qabdu dhiigaaf dafqa lolaafte oromoo dhageeffadhu qeerroon kaleessa lolee wayyaanee dhakaarraase wareegama lubbuusaan kaan immoo angobbaase kunoo hadhaa badhaasni qophaa'ee fi du'aaf ajjechaa ta'ee inni du'arraa hafe baqatee biyyaa ba'ee galanni isaa gado dhiigni isaa bishaani galaan isaa gadado lafeen isaa qoraani warri dawaa buqqisee firii du'aa biqilchuu du'a amaaraa booyaa kan oromoo ililchu kanaafuu hin sobamin yaa firaa kan ilmaan kee facaase ammas si waliin jira ani immoo hunda caalaa wanni sitti dhaammadhu alagaaf diina kan kee dursi adda baafadhu warra gadda kee sirbaa gadadoo kee faarfatu rakkinni ilmaan keetii isaan hin ilaallatu osoo isaan ilaallu akka biyyeen hin nyaanne nutu baafatuu qaba garba rakkinnaa daanne eeyyee baafatuu qabna lammata nyaachan sooru oromoon ilmaan horee taane jiraachuun qabnu adaamii ollaa qoree nigaa yoo maraa rakkoo faarsaa rakkoof beekamtii laannu akka durii sobamne waanjoo alagaan baadnu dubbii tana dhagaa
warri daandii gaafannaan hallayyaa nutti akeeku Oromoof rakkoo malee furmaata ta'een beeku. Furtuu rakkina keetiin hin soqin orma bira furtuu rakkoo Oromoo harka jira. Hidhamtoota Suudi Arabiyaatti dararamaa jiraniif gammachuu tashiteetiin galatoomaa.